وفي الحديث، hadiisa ajaa'ibaa keessatti، قيل للرسول صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbiitti waan jaaniin، أي الناس أفضل jaaniin. أي الناس أفضل، mee irra gartee caalaan namaa eenyu jaaniin rasuulaan صلوات ربي وسلامه عليه. Mee dhaggeeffadhu، أي الناس أفضل kana. Duuba rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه ahaa, irra caalaan namaan na gaafattanii, أي الناس أفضل naan jettanii, caalaan namaa eenyu naan jettanii. قال waan jee، كل مهموم القلب jeen. Eega gartee himi jettan isiniif himaa, dhaggeeffadha. Caalaan namaa كل مهموم القلب صدوق اللسان، كل مهموم القلب صدوق اللسان. مهموم القلب eenyu? Haya, waan jaaniin sahabaan، قالوا صدوق اللسان beeyne, nama dhugaa dubbatu. Irra caalaa namaa nama dhugaa dubbatu beeyne, arraata isaatiin nama dhugaa dubbatu beeyne. فما مهموم القلب yani مهموم القلب kun maal? صدوق اللسان beeyne, مهموم القلب maal? قال waan jee، مهموم القلب jechuun isiniif fassaraa, dhagayaa jeen، هو التقي، nama akkaan Rabbi sodaatu. التقي هو مهموم القلب، هو التقي، nama akkaan Rabbi sodaatu، النقي، qulqulluu. Aboo bar, aboo gurbaa kana bar keessi isaa qulqulluu jaan, histii takka siin qabu, waanyoo takka siin qabu. Sigalee yoo ati asi gartee dukkaana bantee bikka meeshaa irraa bitattu si geeyseeti, kunu asii bitadhu, asin rakishaa, asin na bira gurguradhu, dukkaana kiyya bira kunoo gartee fidadhu, meeshaan tun akkana rakishaa, asitti gartee tirfii argattaa, hoo asitti kunoo na cina dukkaana banadhu. Keessi isaa adii, keessi isaa waan qabu. Warra yoo ati bar biyya biraa gizee dayxee meeshaa gartee bitattu, yoochi si harkan nama Itoophiyaa ta'uu si harkan fiiganii deeman. Si galtee abba? Akkamiin waan nuti gartee asi bitannee ordera goone gartee harkaa fiiganii si jalaa dhokatan. Si galee fiiganii si jalaa dhokatan. فما لهؤلاء القوم. Maali boo wanni kana? Maali boo dubbii kana? Namni karaa faa waliin garsiisu. Qoomii biraa agarre gizee gartee ati afaan gartee wanni hay nagaa kot jaanii gartee wal garsiisan qoomii biraa. Kan nama isaanii garsiisanii kunoo asii bitan, asii kana wanni godhan, bikira kishaa as asirraa fe'an tu asii fe'eetu jirra wal garsiisan. Warri kaan wal deeysa. Hay, qoomii wal deeysu tana maal jettaan ati? إذن هو التقي النقي. نقي jechuun qulqulluu، لا إثم فيه، ka diliin takka keessa hin jirre, diliin dalee، ولا بغي، ka daangaa namatti hin tarkaanfanne، ولا غل، ka jibbaa namaa hin qabne، ولا حسد، ka waanyoo hin qabne jedhu. الله أكبر. Galee مهموم القلب هو التقي النقي. التقي nama akkaan Rabbi sodaatu، النقي qulqulluu. Si galee beekama, namni biyya teenyaa bar kanuma ati waa gootee fi shira si xaxaa bar, lakka ati waa goofutuu fi inni gartee dhukkee si kaasa. ومن العجائب bar, waan addaa, ummanni biraa immoo lakka ati waa gootuu fi gartee galata sii galchuuf tattaaffii godha. Qoomii galata hin beekne bar teenya boo, galata hin beeku. Lakka ati waa gootuu fi awaarra gaa hin jiru, boruun gartee boruun sii godha jetteen ni lolaa'u, akka waan si bira kaayyateen. Ay, namaa boosan ja'a duuba jechuudha. Galata tokko hin beeku. Yansaa. Memoryn isaa short jaansan gartee. Short memory, waa takka waan arraan tana waan kalee takka irraanfatanii. خلاص. Uummata galata hin beekne. Galata silaa'uu namni gartee Rabbi jecha godhu galata Rabbi irraa eeggata. Immoo nama gartee waa isinii godhe جزاك الله jaan jee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. جزاك الله irraa nagartu. Gala جزاك الله isaa shiratatu. Uummata lakka ati waa gootuuf hin gartee shiras biraa sixxatu. Dinumatee tana balleessuuf si jala deemu. Nam meeqaa boo namumaa nan gargaaruu ture, kun akkana na godhee, kana na kasaarsee, akkana na godhee jee himata. Gaafadhu mee, cufa gaafadhu, jidduu taa ilaale. Sigale? Mahmuumul qalbiin argamuun ni jabaatti abba. Rabbi warra kana Rabbi nu haa godhu, mahmuumul qalbii Rabbi nu haa godhu wallahi. Huwa taqiyyu naqiyyi jee bar. Taqiyyi nama akkaan Rabbi sodaatu. Annaqiyyi ka keeysi keeysuma keenya kana dhiiroo akkamitti aarsinaa. Laa isma fii ijaa bar. Laa isma fii ka diliin keessa hin jirre. Ka dilii hin qabne. Walaa baqiya. Ka daangaa namatti hin tarkaanfanne. Walaa ghilla. Ka jibbaa hin qabne. Jibbaa namaa hin qabu. Daangaa namatti hin tarkaanfatu. Walaa hasada histii hin qabu. Mahmuumul qalbiin kana kunoo. Kana gaa kunoo yoo tana qabaanne gartee dhiira taane. Wallahi hadiisni tokkichaan kun silaa yakfiina nuuf gaha. Hadiisa halkanii guyyaa silaa gartee nurra qaraani kun. Hadiisa halkanii guyyaa gartee ummata cufarra qara'amurraa tokko. Bar waan garii yoo laaltee waan si ajaa'ibsaa bar. Waan garii dubbachuulleen namatti ulfaatu. Waan garii gartee dubbachuullee namatti ulfaatu. Hanga gartee namnummaan qaala jee kunuu gartee nama kana yoo arke, sheeka kaan gizee arke, kuni gartee jibbaa. Mee naggaadee fi maalii fi warri kaan wallaalaa weettaa bar. Egaa. Haqaala joo kun maaliif gartee wal jibbaa maayistii walit godhaa? Kabiirri gandaa maaliif kabiira gartee bikka biraatii dhufee gartee wayiin maa jibbaa maa wanni godhaa? Illaa nama Rabbi rahmata godheef malee. Warri adiinis ni jiran, adii tokko tokko gartee ka ajaa'ibaa adii ka maayikiis hoodha khuxbaas hoodha ja'uun gartee ni takkata. Akka waan yoo gartee khuxbaa kanne, yoo gartee maayikiitti kanne, aangoon isaa kuttuu barartuu, aangoon isaa ta masgiidaa akka waan dhabamtuu. Yaa akii, billaa aleek, gadhiisi namaaf. Nama nagayaa yoo ta'e haa gartee godhu, khutbaa isaa godhu, gorsaa isaa gorsu. Qabatteetuma hanga duututti gartee minbararraa minbara qabattee kabiraatiin maal jettaree? Duuba liqamanbar gandaa akkanaa irraa buufnaa, akkami bu'uu fedha moo akkami bu'uu fedha? Egaa akkami bu'uu fedha mee? Akkami bu'uu fedha mee? Egaa namayyuu namni gartee ati aangoo irra keessee akka bu'uun fedhu gizee lamata filamee akka itti gammadu nagarreet. Gizee takka duraa filanii filannoo jedhanii gartee filannoon gizee filame akka itti gammadu nagarree. Yaa bulees gooba baasee idan gartee waa hedduu ta gartee gooba si baase. Duniyaa gizee harkatte gooba baaftaa, kibrii si dhagayama. Aangoo gizee harkatte kibrii si dhagayama. Ilmii tana gizee barattee waa cufa beeytee gartee fanni cufa baratte kibrii si dhagayama, yoo if qaqqabde malee. Follower hedduu gizee qabdu gartee followerri kee gizee gartee guddate kibrii si dhagayama. Kanaa bara hin beeytu ati. Egaa kibrii addaa illaa nama gartee Rabbi rahmata godheef malee kibrii addaa. Ka shufeeraa wal hin fedhu, ka naggaadee wal hin fedhu, ka warri dukkaanaa wal hin fedhu, warri ooyiruu wal hin fedhu, warri ooyiruutis siiriidhaan gartee daaraa wal godhe. Sii galee? Siirii tana maaltu kana biyya keessa faffacaase? Ati hin beektu? Maaltu babal'ise? Histii, jibba, histii fi jibba. Wanni siyaasii beek. Histii fi jibba. Sii galee? Ooyiruu gartee obboleessi obboleessa ooyiruu gartee abbaan kopha kopha kanneef ooyiruu guddoo keessaa obboleessa gartee qiinxatti gartee qiinxaatti qaraanii ichi kaayanii dhufee qiinxaa nyaatee abbaan ooyiruu achumaan huccuu darbee maraata. Isaan ooyiruu san ni qotatan. Warri magaalaatis akkana siiriin daaraa wal godhan. Akkana. Siirii wanni kana faffacaas babal'isee dubartiin taan taan irra siirii gootu, taan taan irra gootu. Maal maalirraa kamin yamana ነው yaa nagarre amaarri maalirraa ka burqe kun? Aba jibbaa histii bakka mahmuumul qalbiin hin jiru jechuudha. Mahmuumul qalbii akka gartee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi jee, innama annaasu ka mi'atu ibilin jee bar. Ilmi namaa kun akka gartee gaala 100 keessaa tokko. Gaala 100 keessaa tokko harkatta ka ati gartee gaala cufa darsarra fe'attee deemuu dandeessa. Darsarra feetee siif deemaan. Gaala 100 keessaa ammoo tokko qofa agarta ka xabiyaa qabu, ka maal qabu, ka gartee ati yaabbattee deemtu. Idan namni kunilleen ka naamusa qabu, ka akhlaaqa bareedaa qabu, ka adaba qabu 100 keessaa tokko. 100 keessaa tokko. Jara kee hedduu gartee nama naayisaa jechuudha. Maali abalu siiriitti godhan? Mucayyoon tun maali siiriitti godhan ni iyyiti. Aba kuni maali? Aba kanaa bara kana siirii itti godhanii bar gurbaa kana maraachanii bar gurbaan kun tujjaara ture bar jaan. Gurbaan kun tujjaara ture. Qabaataa guddaa ture bakka. Kunoo kara magaalaa keessa kofoo jedhamtu tokko uffatee harka facaasaa deemaa jechuudha. Shuuf. Namni siirii nama gartee siirii nama godhuu dhaqe, ka siirii nama godhuus, ka dhaqee godhees kaafira ni kafra. Tanarra dadhabamte duuba addunyaan. Amma silaa namni siirii nama godhu kun ka dhaqee godhuus, ka godhuus osoo imaana qabaatanii, osoo salaata salaatanii, osoo Rabbitti amananii, osoo tawakkulli jiraate. Namni siirii nama godhu haasida, haasidummaa. I'tiraadu alaa qadarillah, maaliif abaluuf gartee dachii guddoo tana Rabbiin kannee, maaliif abaluuf duniyaa tana Rabbiin itti cabse, tanuma tun histii biraa tanaan jirtu. Idan dubbiin histii tun histii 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 histii. Histii tana osoo gaafatanii yaaboo eessa deemtaa maaliif akkana biyya teenya tana jaalattaa jedhanii osoo gaafatanii. Egaa biyyoota teenya tana keessaa maal duraan baane isiin tun. Egaa buleessoo. Lakki naafi jibbaa fi histiinis walumaa yaanaadha bar dubbiin. Naafi jibbaa fi histiin wal jalaa nafnuu akkasi. Jibbaa fi histiin wal jalaa nafan. Maabara tokko isaan lameen. Jibbaan dhufaa achirraa histi. Wal jalaa nafan. Tanaaf duuba gartee yaquulu nabi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha yuhibbu al-abda at-taqiy an-naqiy al-khafiy jedhu. Al-khafiy. Inna Allaha Rabbiin yuhibbu ni jaalata. Al-abda at-taqiy gabricha akkaan Rabbi sodaatu. Al-ghaniy dureessa. Ghaniyyiin maanaa hedduu qabdi. Al-Khafiy, dhokataa, dureessa dhokataa, dureessa dhokataa. Dureessa dhokataa ni beektaa abbaa? Dureessa dhokataa. Karam tokko wanni hin jenne. Warra akka wanni ilaali meeti. Zayd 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 Zaynul Abidin. Ilma Ali ibn Abi Xaalib. Zaynul Abidin fa'a. Lafa Iraaq tana keessatti gartee nama akkaan qabaataa ture. Miskiinota kana halkan raashina mana isaanii dura guura. Raashina baatii. Xiq. Ulaa tana duraas, taan duraas, taan duraas. Akkasi kaayuu ture. Namni waan namaa tuqu hin jiru. Namuu gizee ulaa bane ganama subii raashina isaanii ol naqatan. Amata meeqa guutuu akkasitti danda'uu ture gaafa inni du'e raashinni dhaabbate. Ahaa jaa yaaboo akkasitti ellaa ka raashina nu danda'uu ture Zeynul Abidiin gizee inni du'e dhagayanii jechuudha. Isa ta'uu beekan. Odoo nam tokkotti hin himin ifii dura guuraa jechuudha. Si galee? Tanaafuu tujaara dhokataa jechuun ka gizee waa kannuus dhoysu. Oofanii oofaniiti gartee mana bakka social media irratti nama waa kannate footoo sirra laxxafanii amma namni gariin obboleeyyan keenya warri kheyrii dalagu ta isaan mana duubaan dalaganiirra hedduu. Amma warri tokko tokko gartee footoo sirra laxxafanii bakka akkas taate sunnuma taatee umma amma sunnaa taate nama kheyrii dalage footoo sirra laxxafanii wanni godhanii faarsuu. Innillee wayitti dhagayamaa jechuudha kalaas. Wayitti dhagayama. Ikhlaasaas nama duraan balleessinaa garuu warri waan akkasii godhu maashaallah ta isaan mana duubaan godhaniitu irra guddoo. Kheyriin isaan mana duubaan godhaniitu irra guddoo. Ta isaan dhooysanii godhan irra guddoo. Idan duuba gartee attaqiy alghaniyyul khafiy, dureessa dhokataa. Durummaan tun hedduu beeki. Durummaa Rabbi qofa irratti gartee duroomuu, ka makluuqatti haajamuu dhabuu, ka maallaqa hin qabne illee dureessa. Kanaafuu istiin tunii fi jibbaan walii qabnu, jibbaan raayii istiin tun dhufti, istiin raayii jibbaan dhufti, istiin dhufnaan jibbaa. Istii akkamumatti harkataa, akkamuma wanni jaa akkasi jara keenya. Akkas, insha Allah, yoo Rabbi jee walit deebina. Baarakallahu fiikum. Tafsiira insha Allah mee ni eegalla yoo Rabbi jee. Tanaaf Khaaliqaa fi makhluuqni tokkoo miti. Khaaliqni arja, makhluuqni laa ilaaha illallah. Harkata keenya edanuma iraada nyaachuu keenyaa gartee hin fedhu kan feenee jira. Nyaachuma keenyaa kan feenee jira. Fayyaa qabaachuu kee kan feenee jira. Akkasii jara keenya, insha Allah. Baarakallahu fiikum, jazaakumullah khair jazaa. Nagayatti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.